Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu obboleessa kiyyaaf obboleettii kabajamtu. Bakka jirtanitti nageenyi Rabbi isin biraa jiraatu. Har'aan tana viidiyoo kana keessatti waan barnoota bareedaa qabu tokko waliif dhaamna. Addunyaa tana irratti nama afurtu jiraa jedhan. Tokko azaaba azaabatti deemu, lama azaaba jannatatti deemu, sadii jannata azaabatti deemu, afur jannata jannatatti deemu jedhan. Azaabni azaabatti deemu nama addunyaa tana irratti miskiinummaan zal isa goote, ka waan nyaatu hin qabne, ka waan uffatu hin qabne, ka mana hin qabne, ka jaartii hin qabne, ka hiyyummaan gartee waan dandeessu hundaan darsatti guurattee qabdee harkaa qabdu. Akkasumaa wajjiin immoo ka ibaadaa Rabbii hin qabne, kan mana Rabbii quba hin qabne, kan masgida hin dheeyne, ka hin salaanne, ka hin soomanne, kan maaliif hin jiraadhaa hin beeyne. Kuni azaaba azaabatti deemuu jedhan. Lammaffaan immoo azaaba jannatatti deemuu jedhan. Azaabni jannatatti deemu miskiina ka waan waa takka hin qabne, faqiira nama kan bakka galu hin qabne, ka waan nyaatu hin qabne, ka waan uffatu hin qabne, ka mana hin qabne, ka jaartii hin qabne, hiyyeessa malaa fi mariin harka hin jirre. Kan akkasumaan immoo mana Rabbii keessaa gadi hin baane, kan iimaana qabu, kan salaatu, kan soomanu, ka waan dandahuun ibaadaa Rabbiitiif yeroo qabu kennu. Kuni azaaba jannatatti deemu jedha. Rabbiin gartee addunyaa irratti illee yoo isa azabe akhirattitti bakka bareedduu isaa qopheessee jira jechuudha. Sadaffaan immoo jannata, sadaffaan immoo jannata azaabatti deemuu jedhan. Jannanni azaabatti deemu nama addunyaa tana irratti bakka fedhe dhaqee bashannanee mana bareedaa, yaabbii bareedduu, jiruu gaarii jiraatu. Ka Rabbiin addunyaa bashaqatti godhe kan garuu balbala gartee ibaadaa irraa cufe, ka hin salaanne, ka hin soomanne, ka zakkaan kennine, ka miskiina bira hin dhaabbanne, ka yatiiman gargaarre, kan gartee nyaateetuma dhugeetuma gartee deemu, kan maaliif hin uumamee Rabbiin isa wallaalchise. Sun immoo jannata azaabatti deemuu jennu. Afraffaan immoo jannata jannatatti deemu. Jannanni jannatatti deemu kami jennaan nama Rabbiin gartee rizqii itti kannee addunyaan badhaasee makiinaa gaarii, yaabbii bareedduu, mana bareedaa, jiruu gaarii jiraatu kan gartee Rabbiin ibaadaa itti kannee masgiidaan bahu, miskiina gargaara, yatiima gargaara, zakkaa kenna, waan qabuun haajaa itti dhufte hunda gartee nama firraa cufaa deemu isa kanaatu jannata jannata deemaa jiran. Kabajamtootaaf jaallatamtoota keenya, viidiyoon keenya kun yoo isinitti tole like godha, share walii godha, fuula gartee social media keenya hunda follow, subscribe akka gootan kabajaaf jaalala isin gaafanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebi'u.